Dade ma Sumayyaa biraan hafu bara amma yoo wanaatu bakka siin itti faanuma takkattalee dhaqa. Maal kana gara hansii jabaat? Saayidaan kun Sumayyaa kana deema beektanii isin ijoollee isaa lama ayetti agarsiiftu. Akkam garaana nyaatan jedhana wallaahi. Na akkasatti ijoollee isaa faana deemtu irraa dhaltee agarsiiftu. Bagarraa citee qaxxaran irraa maal kana garaa jabaattisaa? Qaxxaran irraa dhuftee viidiyoo raabaa turte gidduudhaan gaddaabaa. Musliin jedha ishee bagarraa citee ijoolleen gaafa guddatti abbaattee nufti. Ay. Cinqii widdee as fuutee ijoollee labdi isaatti diddamee afur akka jeetiin aarsitu Sumayyattiin sun innaa akkasii edda Sumayyaa adda ayyuu sana hiikemaa watti deebite maal rakkoo qaba ijoollee isaa fiddeetti agarsiiftee fiddee dhufteetti deebite maal rakkoo qabama wallaahi garaana nyaataana Sayidichi kunba innaa akkasii isiniin jedha innillee daancima baaseettuma tokko rabbiin ijoollee kenneef jennaan argate maashaallah yaa rabbi kenneef. Dai godhaa fi wallaahi rabbiin ilmoo kennuufi maaliif booyaa kee ayyuuttiin tokko. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tani fayyaa keessanii naguma akka muftan maashaallah Sayidoon imaaniif sarpiraayiz godhe. Iddoo tokko das nama jedha wallaahi namoota taabbatu kana das nama jedha namatti tola beektanii akka Oromootti utubara keessaa Sayidoo keenya kana kan xiqqooti utubarraa beekamu maashaallah tabaarakallaa inni akkasii isiniin jedha ishee imaanitti yeroo Sayidoon Surprise godhu bari yeroo inni fattanu siin fatnaan mana bartii maashaallah hunda ol fudhatti garaana nyaatti barana. Sumayyaan garuu hin jaallattu sii kana hin jaallanne moo sii sana hin jaallattu. Hawwittiin immoo iyyatti waan dhufe sana isiin kun immoo ijjattee fudhatte waan Sayidoon itti fide. Isiniin jedha waan miila dhiqallee miila dhiqxee fi maashaallah rabbi siiraa jaallatu. Isiin sun immoo buruushiitti hintee fudhadhu gadi baheettiin hiba. Inni akkasii isiniin jedha ishii Sayidoonii fi imaan immoo walii galaniiru maashaallah. Tabarakallah. Imaan immoo wanaala akkana kan argitu maal taati laata. Sumayyaan immoo bar tokkoon nuti egaa. Sumayyattiin jaallattu bar mucaasii kana. Gaafa waan ta'e biddeen kennu moo birrii kennu irratti tolu. Laa asii kana hin jaallatti ibboo. Asii sana hin jaallattu malee. Hin jala ishee Sumayyaan immoo amma dhufti egaa. Seen jala baddee turte iyyuu bar Sayidoo maa baddee. Arafaatti illee hin dhufne haa garuu maatii biratti hin baasettedha. Inni akkasii isiniin jedha ishee. Ay ma arraaru senatti fakkaata raayyootti iyyuu akkasii jedha isa lachan jira fuudheeraa Sayidoon kun. Sayidoon kun barkanama mubaarak nutti fide. Inni akkasii ijoolleen shamarran jaallattii bar maashaallah jaalala shamaraa kana qaba. Isiniin jedhachi akkuma mubaarak afur bira taa'u. Inni immoo kunoo asirraa yuutuubirraan lama bira taa'a maashaallah. Isiniin jedha silma isii jiran lama walitti qabee fuudhee jira daa maashaallah. Ambare surprising godhan see amale bar fuudhee jiran see'u. Naakkeessi isin jedha wallaahi namni taabbatu das nama dhabeettanii maashaallah rabbiin itti saafa dabaluu ammayyuu isiniin jedha. Oduu tokko das na ilaana Sayidoon kun. Kanaaf akkasii isiniin jedha imaan immoo gammaddaa isheetti makiinaan rafteetti kiiwwachuun amma kaawwee laachuu. Wayyo balaachaadha. Sumayyaan immoo boddichaafti gabbarra jala dhufti. Ay Sumayyaa Sayidicha kana bara nan jaalladha beektanii ijoollee isaa lamman sana nan argadha ma Sumayyaa biraan hafu bara amma yoo wanaatu bakka siin itti faanuma takkattalee dhaqa. Maal kana gara hansii jabaat? Sayidoon kun Sumayyaa kana deema beektanii isin ijoollee isaa lama ayetti agarsiiftu. Akkam garaana nyaatan jedhana wallaahi. Na akkasatti ijoollee isaa faana deemtu irraa dhaltee agarsiiftu. Bagarraa citee qaxxaran irraa maal kana garaa jabaattisaa? Qaxxaran irraa dhuftee viidiyoo raabaa turte gidduudhaan gaddaabaa. Musliin jedha ishee bagarraa citee ijoolleen gaafa guddatti abbaattee nufti. Ay cinqii widdee as fuutee ijoollee labdi isaatti diddamee afur akka jeetiin aarsitu Sumayyattiin sun innaa akkasii edda Sumayyaa adda ayyuu sana hiikemaa watti deebite maal rakkoo qaba ijoollee isaa fiddeetti agarsiiftee fiddee dhufteetti deebite maal rakkoo qabama wallaahi garaana nyaataana Sayidichi kunba innaa akkasii isiniin jedha. Innillee daancima baaseettuma tokko rabbiin ijoollee kenneef jennaan argate maashaallah yaa rabbi kenneef. Dai godhaa fi wallaahi rabbiin ilmoo kennuufi maaliif booyaa kee ayyuuttiin tokko al tokko ulfeetteen dhufnee yaam. Tuma imaan kanarraa immoo ilmoo argate iyyuu das nama jedha wallaahi. Ijoollee isaa sana barmaswaata akkanitti jaallatu bara ijoollee isaa sana. Sumayyaan garuu ciccitteette maal akkana jabaatte attoo Oromoo keenyaatti bara hin jabaattu. Zariin majara sana ammoo kamalee asila. Isiniin jedha shii waa tokko ciniinasi qabanii yennaan tufuun beekanu bar jirri. Astaghfirullah lazim. Rabbi zarii jara namaan hin gahin ibboo. Inni akkasii isiniin jedha attoo Oromoo keenyaatti wallaahi akkas taataan naytu bar. Isaa sanni fuudhu sana hinaafteetti itti deebitee iyyuu malee. Isiniin jedha ishii kun shararkaa akkatti asii baatee jira itti. Auzubillah.
Wallahi nama aarteeti. Hatta yoo nuti illee keessatti illee itti dhaqee bari hin baqattiini. Hai.